Yooyaa harka fuunee akkam jirtu hordoftoonni yaadimaan nageenya rabbii bakka jirtanitti hunda keessaniif isiniif haa ta'u viidiyoo haaraan deebinee jirra. Guyyaa har'aas reakshinii addaa tokko qabna jechuudha. Osoo gara viidiyoo keenyaa hin deebiin namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan weelkaam, baga nagaan dhuftan, sabskiraayib godhaa maatii keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Egaa guyyaa har'aa wanta addaa tokko qabadhee dhufeen jira. Galaanaa Gaaromsaa sirba haaraatiin dhufee jira jechuudha. Sirbii Galaanaa Gaaromsaa Wadagarra jedhu waliin reaaktii goona jechuudha. Sirba ajaa'ibaatii. Kallattiimaan haasaa tokko osoo walitti hin haasa'in gara sirba kanaa deemna jechuudha. Walumaan sirba kana reaaktii goonaa gara sirbichaa deemna jechuudha. Liinkii isaa warra hin daawwanne diskiripshin booksiirraan isiniif ka'a. Mee sirba kana walumaan daawwanna jechuudha. Sabskiraayib gochuu kan daganne, amma gara sirbichaa deemna jechuudha. Luban Maltiimiidiyaa jedha. Hiriyaa Piikchar. Sirba kana kan hojjete Hiriyaa Piikchar. Sirba hedduu hojjete Hiriyaa Piikchar. Waraabbiin sirba kana argisiisu akka itti bareedu. I think naannoo Wanciittidha kan inni hojjetame. Nangeerara aarii koo kannaa keessa booba'uu yoo gaalee ta'ee malee supheen gaachanan ta'u. Leenca ta'ee dhaaladheen kodhoollee moota aaree. Namni bakka akka beeku dibbeedhaan anna haaree. Mukii keetti na haaree sesseerattu na. Ijoollee biyyaa kootii gugurraa mataan furaa, eenyuutu eenyuun alee maaliir buun gaafa duraa. Otoo birbirsii jiru maaltu faarsame jire? Ani hin beeku guddaan gaafa Afrikaa Oromoo koo mitire. Oromiyaa mitire, sirna gadaa mitire, haqa Oromummaa mitire. Gadaa fi dhugaadha kallachi keenya. Gadaa fi dhugaadha kallachi keenya. Jifuu fi safuudha kabajni keenya. Safuudha kabajni keenya. Gadaa malee hin faarsiinu gadoo. Nu baambullaa hin qabnu madoo. Nangalaan jedhu namni osoo hin geenye, falaan argatu namni faloon beekne. Na nyaartullee hin na'u gonka, dhugaa irraa maaltu na dhorka? Eessatti kufee namni dhugaaf guune, galgalaan toluu namni sobaaf duune. Egaan egaa kudhan obsee, kudhan dhoksee, kudhan numa gorsee, hima dinnaananii fuguugitti dabse. Obsii dangaa darbu qaba, harki bokkuu qabe boodees numa qaba. Natu si baata situu of dadhaba, obsuu fi dhoksuu kooda buma seete. Obsuu fi dhoksuu kooda buma seete. Ni beekti garaan koosa kana goote. Garaan koosa kana goote. Sibiilallee sibiilatu qara. Walqara. Dhugaan namaas galgala gala. Ni gala. Hadhaaba cabsaa inni karaa beeku, haqatti hin gafuu namni haqqii beeku. Sangaan usnaan iyyite qacceen, beekaa ribnaan yaadatti dawwe. Bardawwee. Eenyutu naa bubbuttaree nyaara, keessi mul'atu beeki garaan dhiira. Maaf na nyaara na nyaaru kanarra, maala naara si hin aaru kanarra, maala bo'aa hin bo'u kanarra, yoo jiraanne birraa walagarra, yoo jabaanne Birraa walagarra. yoo wal taane Fuunee walagarra. yoo jiraanne Birraa walagarra. yoo wal taane Fuunee walagarra. Walagarraa garraa walagarraa garra, walagarree jirra walii sarbuu bir, walagarraa garraa walagarraa garra, walagarree jirra walii. sarbuu birra. Wala garraa garraa wala garraa gar wala garree jira wali sarbuu bir. Wala garraa garraa wala garraa gar wala garraa garraa wala garraa garraa birra wala garraa garraa. Yaajoollee kan jenne noolle yaajoollee yaajoollee kan jenne noolle yaajoollee yaajoollee ammas na foole gadaa malee faarsiinu gado nu baambullaa hin qabnu mado nangalaan jedhu namni osoo hin geenye falaan argatu namni faloon beekne na nyaartullee hin na'u gonka dhugaa irraa maaltu na dhorka eessatti kufee namni dhugaaf guune galgalaan toluu namni sobaaf duune. Lugaan gadhiisa tiratti akka argeen deemtuu garaadha filatti gaafa ol baatu tulluudhaan mul'atti. Gowwaan oseen karaa cufa namni kufuu hawwee teessumatti kufa garaa kuteessatti dukkanni ni ifa obsuu fi dhoksuu koodabuma seete Obsuu fi dhoksuu koodabuma seete. ni beekti garaan koosa kana goote Garaan koosa kana goote. sibiilallee sibiilatu qara Walqara dhugaan namaa galgala gala. ni gala. Hadhaaba cabsaa inni karaa beeku haqatti hin gafuu namni haqqii beeku. Sangaan usnaan iyyite qaccee Eegalee beekaa ribnaan yaadatti dawwee. bardawee. Eenyutu naa bubbuttaree nyaara keessi mul'atu beeki garaan dhiira. Gaafa dhiiraa lubbuun dabartu eessa baashii silas du'a naftu. Gaafa giitii lubbuun dabartu eega jaaduu lubbuun nama rartu eega dhiiraa. Lubbuun nama rartu. Gaafa giitii Lubbuun dabartu. gaafa gootaa Lubbuun nama rartu. gaaf dhugaa kee. Lubbuun dabartu. Wala garraa garraa wala garraa gar wala garree jira walii sarbuu bir wala garraa garraa wala garraa gar wala garree jira walii sarbuu bir wala garraa garraa wala garraa gar wala garree jira walii sarbuu bir wala garraa garraa wala garraa gar wala garraa garraa wala garraa garraa birraa wala garraa garraa. Kana fakkaata sirba ajaa'iba maaltu tafe sirba kanatti graphics, color, camera, editing wanti itti hafe hin jiru sirba ajaa'iba sirbi kun miliyoona galuu qaba guyyaa 2 gidduutti miliyoona hin galu taanaan nuti ofumaadha jechuudha. Description box irra isiniin ka'a achirraa daawwattu jechuudha. Originaalii isaa copyright waan itti ta'uuf an kutee kan isinitti argisiisu akkuma amma argaa turtanitti jechuudha malee originaalii isaa liinkii gadiirraa yuutuubii itti qaarratti kan inni gadi maannoo soorii kan Galaanaa Gaaromsaa irratti kan inni gadi dhiifamee jiru. Achumaan subscribe godhaa artii keenya guddisaa namoonni chaanaalii mataa keessanii bantanii achirratti gadhiisaa jirtan immoo of eeggadhaa. Waan akkasiin godhinaa dirqama Oromummaa kanaan ba'an isiniin jedhaa. Sirbichi kana fakkaata ture kan isin faana ture an yaadachuu dabalii yaadeemaanidha. Gargar ba'uu keenyadha. Galaanaa Gaaromsaa lubbuun kee haa budu sirba isaa description box irraa daawwachuu hin dagatinaa. Walagarraan kana fakkaata ture baay'een isin jaalladha. Aaraa kan taatan subscribe godhaan isiniin jedha.